Karra Qoree, Piisaa, Laaftoo, ka guute, ka guute, ka guute seena. Oromoon birrii 2 2 2, dhalataan Oromoo naannoo Finfinnee birrii 2 2, warroota naannoo biraarraa dhuftan birrii 15 5 5 akka baastan obbo Lammaa Magarsaa isinii dhaameera hundi keessanuu. Ati maana laalta? Meeqa baasti? Lama. Eessaan Oromoo fakkaatan? Oromoodhaati. እንዴ ታውቁኝም እንዴ? ታደሰ ብሩ እኮ አጎቴ ነው። Eenyutu afaan Amaariffaatiin dubbatu jira? Tokkotu asii birrii 2 kafalee Taaddasaa Birruu eessuma kiyya jechuu jira. Taaddasaa Birruu! Sanyii Taaddasaa Birruu taatee afaan Oromoo hin beektu. Afaan Amaariffaa haasofte sanyii Taaddasaa Birruu. Bu'ii makiinaa keessa. Nagaumaan bu'i. Abbaa makiinaa dhageesse. Yeroo keetiif yeroo hin qabnu si wajjin. Kottu bu'i makiinaa keessa. Anis dalagaa nan dhorkin. Yookaan birrii kafale yookaan bu'i makiinaa keessa. Yeroo si wajjin qabu haasa'uu hin qabu an. Koo bu'i. ወይ የዱሮ አዲስ አበባ እንዴ! ምን አጠፋው? 2 ብር። እኔ ኦሮሞ ነኝ። ለምንድን ነው ግን አታውቁም ማንነቴ? እ መንግስቱ ኃይለማርያምን የጣለው እኔ ነኝ። እ ምኒልክን መለስ እንኳን መርዝ አድርጌበት የገደልኩት እኔ ጀግና የኦሮሞ ሰው እኔ ነኝ። አንበሳው አታውቁኝም። እ ኦሮምኛ አለማውራቴ ብቻ እንዲህ የምታደርጉኝ እንዲህ። Hayyee korma kenna. ወይ አምላኬ እርዳኝ። Kunoo konkolaataa keessa seenee an Oromoodhaa birrii 2 ol hin kafalu jedhee nu cinqu jira. Kanaaf makiinaa keessaa buusu. እውነቱን ብንናገር አንተ ሆነ ኦሮሞ ነህ ወይስ ምንድን ነህ? ዳንስ ክለብ አይደል እንደ የምትሰራ? አይ ጌታዬ አይደለሁም፣ ግን ዳንሰኛ ነኝ። አዎ ትክክል ነው። ላሳየሁት እስኪ ዳንስ፣ አንዳንድ ዳንስ።